Amma si dhufa yoo ati na hayyamte. An ta akkanaatitti suuraa ofii na ergiti. Umrii ufii hunda naa himti. Suuraa ofii na ergaa babbareedduun tun maashaallah. Ni qaba. Dubartoonni akkanuma na jaalatti waan kanaan beeku. Aayyuu viidiyoo kan dhagayaa jiraatte har'a booda viidiyoo waraabu. Takkaa miti, sadi fuudhi itti agarsiisi, dhugaa rabbi leenca koo. Takka osoo hin taane sadi fuudhi itti agarsiisi. Warra garasiillee kijibu, warra garanaallee kijibu, warra kijiba biyyarra fuudhee Yamanii geessee bultii kan kee bira geessellee, warra gaafa cidhaatti si dhiisee deemellee, dhugaa rabbi itti agarsiisi leenca koo. Amma laala, amma murtee gaarii fudhatte, dhugaa rabbi. Amma murtee fudhatamuu qabu fudhatte. Indoom hin turtee. In turtee garuu intala itti fuutu amma filannoo jabduu keessa ooluu qaba. Intala salaatu, intala ijaaba uffattu, intala akkasuma haqa rabbii eeddu, intala haqaadhaaf abbaa eeddu, intala haqaadhaaf abbaa haadhaaf abbaadha awwaattu, intala uffata uffisattartu, intala muuziqaa osoo hin taane, intala qur'aana, intala kijibaa osoo hin taane, intala hadiisaa rabbii siif haa baasu. Dhugaa rabbi takkasiisan barbaadan. Xaawwal waalloo ta'ee giraas asirraa sanirraa of eegi. Maaliidhaaf ammallee sitti deebi'uu qabaate? Maaliidhaaf tadheen gaddaa siif jecha summii dhuddee gaafa jedha kan keetis gogoleessites jalaa badde sun iyyuu ka hagasirra siif qabsaa'ee hin jiru jechuudha. Kanaafi xawalwaallota irraa of eegi, intala rabbii sodaantu, intala kheyrii qabdu, intala imaana qabdu takka as beesii fuudhu, dhugaa rabbii sadi, takka osoo hin taane sadi bakka takkatti. Warra ammasiin si wajjin hin jiraadha jedhee, warri si wajjin hin jiraadha jedhee badullee, warri lakkee ani nama si wajjin hin jiraadha jedhee lafa dhiitullee jechuudha. Itti agarsiisi hojiidhaan, dhugaa rabbi. Hojiidhaan itti agarsiisi. Amma qabsoo reef eegalte, qabsoo amma reef karaa sirrii jirti. Ati dubartiidha, dubartii irra maa akkana jettaa jedhuun keessanii oolu. Garuu fiilmii mucaa kanarra raawwatanii na gubee, dhugaa rabbi. Akka waan cabnana wayii qabuu godhanii, kun kijiba biyyarraa kaasee Yamanii keessa. Kun gaafa cidhaatiin, gaafa namni sila akka walitti gammadu, gaafa guyyaa sila seena qabeessaatiin jalaa milixa jechuudha daaratti warra kenna. Kanaaf maal gochuu qabaatti? Maal gochuu qabaatama? Gurbaan kun hojiidhaan itti agarsiisuu qabaata, dhugaa rabbi, hojiidhaan. Sababni isaa isaantu daangaa darbe waan ta'eef jechuudha. Itti agarsiisuu qaba. Amma namammaa na gammachiiste, dhugaa rabbi. Dura dayyuu soyii se'eeyyu, dhugaa rabbi, kama dubartii walii gadi ajjajjuu na fakkaate beekta. Dayyuu soyii natti fakkaatte duraan. Sababni waan biraa osoo hin taane, duraa yoo jedhu aguma intalli tu sigattee baate jechuudha. Sababni isaa nama shamarri walii qabdu yoo na fuudhi jettu fuudhan, yoo na dhiisi jettu dhiistu wayii na fakkaate. Dhugaa rabbi nama akkasii wayii na fakkaate. Garuu amma murtee ati fudhatte kun murtee dhiirri fudhattu, murtee keessaafuu ilmi arsichaa fudhatu fudhatte, dhugaa rabbi. Akkana kennu walaas akkana kennu kana ijoollee Oromoo nu beenu warra gatee deemeedhaaf ta'anii osoo hin taane qabsaanii itti agarsiisudha. Fakkeenya ta'a warroonni amma booda dhufu jechuudha. Bultii namaa keessa seenee harka dhaatanii, akkasuma immoo bultii namaa kana takkaa dhufanii wajjin hin jiraanne, takka akkati bultii kan kee duraanii wajjin hin jiraanne si godhan xawwalwaalotaadhaaf barumsa guddaa ta'a jechuudha. Sababni isaa namni qalbii qabu sillee atillee balleessaa guddaa qabda durumaayyuu. Sababni isaa prank jette malee atillee akka jaalala dhugaa isiif qabdu sirraa hima, sirraa dubbata waan ta'eef. Homaa miti, wal jaalachuu homaa miti. Ilmi namaa dhala namaa kana ta'e kan hin jaalatamnellee hin jiru, kan hin jaalanillee hin jiru. Ilmi namaa kun jaalatee jaalaluma dhugaas argata, kun jaalatee kan inni jaalate sanarra kan rabbiin jaalate wajjin jiraata. Kun waan jirudha. Kun hayaata jireenyaati. Kun karaan ilmi namaa dhalate ittiin jiraatu. Eega ta'uu didee miti, miliqamee miti, itti agarsiise. Indomta durbummaa qabdu guyyaa takka yoo sin qabne hin galchine jedhee warra akkasiisanillee amanii ama siin jedhu, warra akkasii kijibu saniin illee, dhugaa rabbi. Ani warra akkasiisanillee amanii, warra gaafa nu waan sani hin qabne nu argitee kaatee nu galchita warra jedhu sanillee hin amanin, hin amanin, hin amanin. Warra akkasii sunillee amanuun gaarii miti. Ati durumaayyuu qoy Saidoo kan jedhu, ati qoy dhukkuba san qabdaa? Dhukkuba waan waa'ee garaa sanii jechuu, yeroo baay'ee viidiyoon kan kee waa'ee sanuu dubbata. Gara si qajeelti qalbiin goota koo. Barri amma keessa jiru. Jaarraan amma keessa jiru jaarraa waa akkasii yaadanii miti, barri jaarraa waa akkasii yaadanii osoo hin taane, waan san argachuu yaadanii osoo hin taane, jaarraa namnummaa kun bultii rahaa qabdu, bultii khayrii qabdu, ta girgirii hin qabne, ta cinqii hin qabne, ta ol fiigee gad fiigee hin qabne, tasgabbaa'ee wajjin jiraata sammuun kiyyaa jedhu san barbaadaa jira dhalli namaa jechuudha. San dagatee uummanni dhiirri dagatee, dubartiin illee dagattee jirtu waa'ee daa'ii san jechuudha. Daa'ii achi boodatti guuttadhaasin. Maali, daa'ii sun dhabamtee jirti waan ta'eef. Inni ammoo waa'ee daa'ii barbaada bara kanaan billaa aleek. Bara uummanni ol baasee viidiyoo miidiyaa irra gurgurtu keessa bara daa'ii barbaada billaa aleek. Uummanni bar be'aa malaal jireenyi itti caalee jechuudha. Jireenyi itti caalee qaama ofii baasanii googilii irra gurgurtaara. Bara akkanaa kana keessa daa'ii barbaada jechuun baay'ee rakkisaadha, dhugaa rabbi dhugaa dubbachuudha. Baay'ee rakkisaadha yaa Saayidoo keenya garasillee hawwiidhati goota koo. Goota koo gadaa isa osoo hin taane kan nagaa wayii namuu nagaa qalbiin kikkiraaxaatti godhu, nama siif dhaga'u, nama siif ajajamu, keessaa guyyuu nama rabbiif jecha sujuuda isaa gadi buqqee isaa kana gadi qabe guyyatti yeroo 5. Namni silaafuu dhiiras ta'e dubartiis ta'e namni haqa rabbii eegu osoo maaliyyuu ta'e haqa namaa hin dagatu. Kan nama dhiqimsaa deema. Rakkoon keenya waan haqa rabbii eenyeef haqa namaallee daganna, haqni keenyallee akka badu taasifna jechuudha. Kanaaf silazii jedhe warri kun. Oduu Amaarifa beeke intala sa'eetti haasayaa intala salaamii san jechuutti miimoorii baa'atee Yaman deemte. Way afaan wallaaluu. Amaanyanyaa silaa dhugaa rabbi osoo amaanyanyaa beeke jechuudha. Dhugaa rabbi osoo amaanyanyaa beeke ee haasaa silaa intala sanitti. Anchi mandisi mitin jedhan silaa. Maal godharee Amaariffan beeku maal godharee na barsiisuu dide, uummanni keenya illee ofuma baratee cal'ise. Ay Amaariffa beekuu dhabuun kee kennu kana na miidhe, sila warra soddaa intalatti warra soddaa tana sila dhukkeessii irraa kaasaa miga gargalche sila. Sila taap taap godhaa jedhe jechuudha. Amaariffa kana osoo beeke tiktookii dhaqee mataa isii gargalchee jechuudha. Irraa haasa bada abboo guyyamatti. Amaanyanyaa beekuun kana na balleesse, kalaas kana qofa na rakkise. Amaanyanyaa beekuu dhabuun kiyya kana na miidhe, waan biraa na miidhe. Anasaa sana ammaa barachuu dhabeedhaaf illee itti qabu. Garuu akkana kana jechuun amaanyanyaa osoo beekanii rizziq godhanii gibrii godhanii jechuudha dhukkee kaasanii itti deebisan. Innantee an BBC ta'ee mi bara kana keessa. BBC anastanyaa sanuu ka afaan Oromoo. Ka afaan Oromoo tokko kun wanum hunda odeessu tokko isuma ta'e, dhugaa rabbi. Isuma ta'e, rabbi naa qajeelchu. Mee du'aa naa kadhadha. Nan arrabsiin, du'aa naa kadhadha. Rabbi si haa qajeelchu, bada qalqaltintii teenna jedhanii qalqallu. Anuu arrabsaa irraa kana na arrabsiin bada kijibdutti jedha. Gariin sanuma jala deeme. Yes, I am kijibdu. Maaltu dhufa jira? Maaltu dhufa jira? Akkas astaghfirullah wa atuubu ilayh, ta qoosaa qoosadha. Taqiiqa rabbi hunda keenya haa qajeelchu. Badiin badii hunda keenya biraayyuu jira. Atiin isa oduu namaa dhageeffachuu dhuftee banii ati ani odeessuu takka maa warbe. Ani odeessuu fi atiin badii san dhageeffachuu dhuftellee takkama qulqulluu godhuun gaarii miti jechuu barbaade. Rabbi nu haa dhiisu hunda keenyaaf, hiyyeessa idoo keenya qabsoo bara qabsoo gaarii inshaallah irra.